Warra Jahm ibnu Safwaan himatu jechu, firqaa Jahmiyyaa jedhaniini. Sifa Rabbii akkuma jirutti irraa nafayyaa jechuun waan sifa Rabbii ta'e guutumattuu. Bakka biraa bakka hedduutti dogoggora qaban. Qadara keessattis, ammas waa'ee iimaanaa keessatti. Iimaana jechuun maali? Iimaana isaan akka jedhaniin, iimaana jechuun huwa mujarradul iqraari bilqalbi, qalbumaan dhugoomsuu qofa jedhan. Afaaniin je'uu baattus, hujii takkallee dalaguu baattus, hujiinis afaaniin je'uunis takkalleen iimaana keessan seentu. Iimaanni qalbumaan dhugoomsuu qofaa jedhan. Qalbiin dhugoomsinaan gaya. Salaatuu baattus, soomanuu baattus, afaaniin shaadaa jechuu baattus. Jara kana maal jedhaniin? Jahmiyyaa jedhaniin. Warra Jahm ibnu Safwaan itti hirkifamu jechuudha. Ammas namni dilii gurguddoo fedhe yoo dalagees, isaan balleessaa fedhe yoo dalagees, mu'umina iimaanni isaa guutuutii, iimaanni hin irratu, innis hin dabalamu, guutamee ta'a. Wanni iimaanni irraa guutamu qalbumaan yaaduu qofa jedhan. Isinii galeemma? Ahlusunnaan ammoo iimaanaan akkam jedhaniin? Qalbiinis yaadanii, arrabaanis dubbatanii, hujiinis hojjechuudha. Hujiin kamaala iimaanaatii gariin jeeti, gariin hujiin cufaa miti, gariin siidhaa inumaa iimaan warraa walakkaa'amti jee. Bakka sanirra wal dhaban malee, ahlusunnaan iimaana jechuun qawlun billisaan, اعتقاد بالقلب، وعمل بالجوارح، وقول باللسان، اعتقاد بالقلب. في إنما قرينا كجانغا نون ميقا جاني لسان لا قول اعتقاد بالجنان، قلبي يادني، وقول باللسان، الربان جاني، وعمل بالأركان، arkaana hujii isaa kanaas dalaguudha iimaana jechuun. Nuunii sadeen jedhaniin. Cufti nuun qabaa mire? Ahlusunnaan akkas jedhan. Isaan ammoo firqaan Jahm ibn Sufwaan, darasoonni isaa kun akkini jedhan: iimaanni qalbumaan yaaduu qofaa. Namni qalbii yaannaan iimaanni isaa guutame. Arrabaan shaahadaa jechuu baatus, waan islaamummaa tana takka illee dalaguu baatus, sifa Rabbiitis akka jiru guutuun na fayyaan jechuudha. Rabbiin sifa hin qabu, harkaas hin qabu, fuulaas hin qabu, waan inni ni qaba jee kana hunda hin qabu. Waan fixan isaan mu'axxilaa jedhaniin. Isaanis firqaan Jahamiyyaa jedhamtu tun bakka hedduutti iddaan baate, gosa hedduu qabdi. Ammas biyya teenyallee amma ni jirti. Warri firaqni tun beekadhu wal sesseenti garii. Amma Jahamiyyaanis bakkatti Raafidaa galtuu ni qabdi, Raafidaan bakkatti Jahamiyyaa galtuu ni qabdi, bakkatti firqaa biraa galan ni qaban, bakkatti walii galan ni qaban jechuudha. Ka sadaffaadha Alkhawaarij, firqaa Khawarijaati. Khawaarijaan amma awwalli isiidhaa gaafni isin dura baate zamana Usmaan baate. Usmaan ibn Affaan warra Usmaan ajjeesisani, Aliyyiis warra ajjeese, Mucaawiyaas ajjeesuuf yaadan, sahabaa hedduu gatan. Isiin islaamummaa keessatti Yahudaa irrallee hamtu jedhan gariin ulamaa'ii. Maaliif jennaan, khulafaa islaamaa keessaa kan Yahudaan ajjeefte nama tokko qofa jedhan. Eenyu sun? Umari. Umar qofa kaafirri ajjeese. Isaan ammoo maqaa islaama jiru, nu qofaa islaamaa, jarri kun islaamaa miti jechuudhaan hedduu gatan. Saniifuu irraamtu bofaa afaa jalaa jedhaniin. Isaan guyyaa tokko kophatti irraa qaraana waa'ee Khawaarijaa. Warri duraa zamana sahaabaa bahe, mataan boodaa warra Dajjaalii wajjin bahu. Laa yazaaluuna yakhrujuuna hattaa yakhruja aakhiruhum ma'al masiihi Dajjaal. Isaan bahuun dhiisan, mataan boodaa warra Dajjaalii wajjin lolu, waraana Dajjaali. Isaan akkaman nuu kaaya. Wal Qadariyyaa, firqaa Qadariyyaa jedhamtummas. Khawaarijaa jechuun hiikkaan isii baatuu jechuu. Warra Aliyyiin loluudhaaf jecha achi bahe. Mazhabni isaanii Usmaani Aliyyi irraa qulqullaa'uudha. Imaamni wooma takka kee sunnaa khallafnaan ichi bahanii afuufu. Namni dilii gurguddoo dalagees kaafira isaan biratti, ibidda waara. Ammas khawaarijummaan tunuu firqaa heddummas, gosa takkaa miti. Ta biyya teenya Jamaacatu Takfiir wal Hijraa ka jedhanii dhageenye, warra nama kafarsiisee hijiraa namarra wajjabsiisu. Yaa'aa nama jedhan, bakkatti yaa'an hin qaban. Yatiihuuna fil ardi jee, dachii tana keessa dhamaan jee isaan. Warri Jimmaa asii gayyaa, kaasii Jimmatti ol yaa, kaan achi as yaa, dachii Rabbi tana keessa kana yaa'an. Bakkatti isaan hijiraa ba'anis hin garre. Gaafa garii Somaalee Islaamaa achitti hijiraa ba'anii biyya Somaalee nama gayyaasan. Hoggaa achi dhaqan, haa Mallas Zeenaa fa'aa irra wayya jedhanii asitti ol dachaan. Ammas warra biyya jiru kanaa irra wayya jedhanii asii ol dachaan. Yatiihuuna jee, akkana dachii Rabbi tana keessa dhamaan jee isaan. Akka gartee ormi Muusaadhaa gaafa kaan hin seennu jedhanii Rabbiin dinnaan dachii keessa dhamaa jedhanii amata 40 yaa'anii asumatti hin dachaani, akkas ta'an isaa ummata dhamee jechuudha. Quraanni nuuf hujjaaf ta'an isaan irratti hujjaa. Nu malee namni hundi. Numa qofa haqarra jira, namni hundi baaxilarra jira jedhan, ammoo isaan baaxilarra jiran. Ummanni haqarra jira. Isaan kopha nuu kaaya, firqaas hedduu qabdi, firqaasiitii wajjin guyya tokko qaraana. Wal qadariyyaa, ammas firqaa qadariyyaadha. Warra qadara wanni ja'an hin jirtuu ja'an. Arkaanni iimaanaa meeqa? Jaha miree? Qaadiriyyaan addaa beekadhaa. Qaadiriyyaan nuti jennu ta biyya teenyaa tanaa fi qadariyyaan adda. Suufiyyaa irraa firqaa takka ta qaadiriyyaa ja'anii hin dhageenye? Sunii fi jarri qadariyyaa ja'an kun adda. Qadariyyaan وهم الذين يقولون بنفي القدر عن أفعال العبد. Hujiin gabrootaa qadara waan ja'an hin qabduu ja'an. Gabrichi ifumaaf fedhii qaba, ifumaaf dandeeytii qaba, Rabbumaan asitti hogguu fedhees ni dalaga, hogguu fedhees ni dhiisa, qadara wanni ja'an hin jirtuu ja'an. Namni dura waa'ee qadaraa kana inkaara kana as baafate Macbad al-Juhanii nama ja'aniin, sahaabuma keessa zamana irraa boodaa osoo sahaabaan jirtuu. Inninis namni aqidaa tana irraa fudhate gurbaa tokko ka warra majuusaa, ka warra ibidda gabbaruu irraa ta'e, biyya Basraa keessatti haasawa kana isarraa fuudhe jechuudha. Aqidaa tana isarraa fuudhe. Qadariyyaa jechuun warra qadara inkaaru jechuudha. Arkaanni iimaanaa jaha. Jahan irraa qadara yoo irraa dhiisan ni taha? Namni qadaratti hin amanin, sahaabaan akki jedhan, yoo qixa gaara Uhud kana kennate illee irraa hin qeebalamuu jedhan. Qixa gaara Uhud kana ziqee yoo kennate illee irraa hin qeebalamu. Waa hundi qeebalamtiinsi qadara irratti hidhaadha jechuudha. Inumaa iimaana mi'aa isaa namni dhandhamuu hin danda'u hanga waniin akka katabame na bira hin dabartu, tanaan katabamin fuudhuu hin danda'u jechuu hanga beekutti hin jenne. Inumaa wannummaan iimaana namni isa iimaana kana mi'aa isaa dhandhamee ilaaluunu qadara sani jechuudha. Firqaan qadariyyaa jaanchunis warra qadara inkaaru, darasoota Ma'bad al-Juhanii kani sheeyni isaanii majuusaadha, warra ibidda gabbaruu jechuudha. Amma qadariyyaan isinii galtee? Biyya teenya amma garuu namni tokko tokko jallaan gaa bakka hunda nama jiraan dhabamu, firqaan tunillee as keessa beekamtee jirtu. Qadara inkaaruma irraa fagaachuu. Wal murji'a hedduudha. Amma as bakkuma murji'a jettu sana dhaabnee takka takkaan qaraanee dubbanne. Qadariyyaan amma isinii galteemi? Qadariyyummaan tunuu ammas gosa hedduu qabdii beekkadhaa. Wahum firqataani, isiinuu firqaa lama, ghulaatun wa ghayru ghulaat, ta hisaabaa baatee fi ta hisaabaa hin beynii jira, ta maraattee huccuu keessaa baatee fi ta keessaa hin beynii jira. Hangi tokko warra Rabbiin humaa takka hin beeku, fedhii waan ja'aniis hin qabu, dandeeytiis hin qabu je'ee guutumatti uumaa tanallee inni hin uumne je'ee warra inkaare. Waan kaafirrilleen irra hin gahin jechuudha, sadarkaa kufrummaa keessa kaafirrillee irra hin gahin. Hangi kun ammoo Rabbiin hujii gabrootaa hunda ni beeka, ammoo hoggaa argamtu waa Rabbiin itti murteeyseetii miti, akkanumatti argamti warra ji'u. Karra wayyaan isaanii kana. Waraabeysi guddaan keessan kamii jennaan, kanuma afaan cumaa kanaa jee jedhan, kan cumaa seenee asitti deemu kana. Karra wayyaa warra Rabbiin waa hunda ni beeka, ammoo wanni ta'u jiru kun murtii isaatiin ta'utti hin jirtu warra ji'u, isaan keessaa karra wayyaa ka hisaabaan bahin. Guddaan keessan kam jennaan, kanuma afaan cumaa kana hin jenne, ka cumaa asitti seenee deemu. Karra wayyaa wayyaan isaanii kana jechuudha. Kanaafuu qadariyyaan jaantunis firqaa kaafira ta islaamummaa irraa baate jechuudha. Namni akka isaan jaan kana jee kafrummaa irraa hin bahu, islaamummaa irraa hin bahu, kaafira callaa. Khawaarijaan dubbanne immoo bira kunneetti deebinee jennee, Jahmiyyaalleen isaanirraa warri kafre, isaanillee kufrummatti murteessan irra hedduun ulamaa'idha. Firaqa isaanirraa ta kufrummaatti murteessan ni jira, ta itti murteessinis ni jira. Raafidaanis warri Aliyyiin Rasuula jee yookaan Aliyyiin Rabbi jee yookaan warri Abii Bakrii fi Umar kafarsiise ka isaan arrabsu hin kafru? Ni kafra. Isaanirraa yoo warra jahliin azzaramu taate malee kan irratti hin du'in ammas. Kana keessaa irra hamtuun firqaa biyya teenya keessatti, ta biyya teenya keessa jirtu jalaa barreessitan isiniifin hima, ta amma biyya teenya keessatti kan facaatee jirtu firqaa suufiyyaa jedhaniini. Amma booda namuu qalamaa fi waraqaa fidattanii dhuftan. Dubbiin ta kitaabaa irra moo ta booda takka qaraanuu irra hedduudha. Hanga kitaabni bu'utti jechuudha. Firqaa suufiyyaa jedhaniin. Suufiyyaa jechuun dhageenye? Dhageessanii miree? Suufiyyaa jechuun kitaaba irraa koppuma godheen isinii fidee. Suufiyyaa jechuun kitaaba Al-Mawsu'atu Al-Muyassara fil Adyaan wal Mazaahib wal Ahzaab Al-Mu'aasara kitaaba jedhu. Kitaaba akka gaarii bal'isee laaffisee dubbatu, firaqaa fi diin adda addaatii fi tuuta adda addaa hundaa'uu kalakkaawee ibsee, yoom eegalamtee, gaafam baatee, maali isiinii ka addeessu jechuudha. Mujallada lama gurguddaadha. Kitaabni gatiin isaatis waan qaalii ta'eef namuu akka mata galuuf hanga nu barbaachisu biyya teenya keessa rakkoo fide keessaa qaraana. Ta duraa suufiyya biyya teenya keessa wanni rakkoo fidde. Suufiyya jechuun suufiyyaan maqaa isiitii fi hujii isiitii fi adeemsa isiitiinis jaarraa 200n hijiraa irraa duraa san keessatti hin beekamne. Kan nabiin khayrukum qarnii summa alladhiina yaluunahum summa alladhiina yaluunahum. Irra caalaan namaa warra zamana kiyyaati, warra itti aanu, jaarraa itti aanu jee jaarraa sadeen dubbate jechuudha. Jaarraa sadeen keessatti hin argamne. Gaafa Rasuulaa irraa qabnee khulafaa'ur raashidiin hunda keessatti hin argamne wanni suufiyya jaan. Hanga sheekha tokkoo jira, sheekha beekamaa Hasanul Basri nama ja'aniin, eega inni du'e booda firqaan tun argamte jechuudha. Dur namni maqaan isaan qaban Muslima, maqaan nama hunda wali qabu, mu'mina, yookaan maqaan khaasitti namni itti yaamamu sahaabaa, taabiciyyoota, yookaan warra lola Badri dhaqe badriyyoota kana fajaan, ashaabul beeca, warra beecatu ridwaan rasuula addii godhe, kanatti maqaan kana ka jiru dur. Wani maqaa caammaa, maqaan khaasa, maqaan caammaa mu'mina, muslima, maqaan khaassaan ammoo sahaabaa, warra rasuula dhaqqabe, taabiciyyoota, atbaa'u taabiciin. Taabi'a jechuun maal jechuudha? Nama sahaabaa dhaqqabe. Atbaa'u taabi'iin nama sahaabaa dhaqqabe. Akkasii miree? Ashaabul bii'a, warra ahaddii jaalalaa san rasuula godhe, maqaan dur jiru kana. Gaafni argamte wanni tun Hasanul Basrii fi Shayni Ibnu Siriina jedhanii hoggaa du'anii argamte. Durri nama maqaa suufiyya jedhamu kanaan beekame, suufiyyi jechuu kanaan beekame, akka taariika irratti barreeffamee jirutti Abuu Haashim namicha jedhaniin ka warra Kuufaa. Hijiraa irraa maquma kanaan namni yaama isaan suufiyya jechuun ka himamee jechuudha. Irra wal dhabanii gariin namaa Abdak Abdukariim jedhaniin. Firqaa zanaadiqaa irraa tokko. Zanaadiqaa jechuun warra zaahiraan islamummaa mul'ifatee kufrummaa dhooyfate. Warra jee duniyaan cuftisii wanni duniya jaan hundinuu haraami. Duniyaa keessa wanni takka illeen halaalii miti, wahuma ganyaatan malee garatti. Warra jee. Garii namaa Jaabir ibn Hayyaan jaan, darasticha Ja'far Saadiq manguddoon faanni beeyti. Shiicaan hedduu sheekha keenya guddaa itti isa lakkaawatti. Akka waliigalaatti baa fedhee haa ta'u, suufiyya wanni jaan kun dura namni maqaa suufiyyi jedhamu kanaan himame taarika keessa jarreen kana jechuudha. Abu Haashim al-Kuufi, Abdak Abdukariim, Jaabir Hayyaan, jara sadeen kana. Bakki immoo suufiyya jechuun tun bakka irraa fudhamte maree furaa fidaa hogguu dubbannu warra Zeeydii Aliyyii Husseen Aliyyii lakkise jennee mire, maqaan isaan baafatan Shi'aa, maqaan ormi itti baase kanaa jenneemi. Suufiyya jechuun kun bakki irraa fudhame Sheekhul Islaam Ibnu Teeymiyaan kitaaba isaa keessatti hogguu dubbatu suuf jechuu irraa fudhamte je, warra suufa uffatu jechuu. Gariin namaa akki jaan suup jechuu jecha afaan Yuunaaniitti hikmaa jechuu, hayyummaa, maal jaaniin, makmaaksaa fi nama hayyummaa qabu jara kanaan dur suufiyya jaaniin. Kana jechuun akkuma waliigalaatti kanaas ta'e kareefu san irraayis ta'e ogguu duraatiif maqaan kun arrabaafi miti kabeef jechuudha. Isaan amma suufiyyaa dura ogguu nu qaraa'isan akka jedhan suufiyya jechuun man salaka xariiqa al-Musxafaa warama duniyaa khalfa al-qafaa jedha. Nama karaa Musxafaa irra seenee duniyaa tana kiyyoo duuba dhiise. Zaahidee, warra duniyaa dantaa hin qabne jechuudha. Booda see duriif akkasi. Booda tana seenaa hogguu qoratanii qoratanii ilaalan suufiyyaa warra dursan malee warra boodaa kana hogguu ilaalan warri musxalaa afaan garii akka jedhan suufiyya jechuun jedhan man kazaba alallaahi, warra Rabbi irra kijiba kaa'uu jedhanii. Cufaafuu maqaan suufiyya jedhamu kun hogguu duraa arrabaafii miti kabeef jechuudha. Isaanilleen suufiyya ni jedhan, namnilleen suufiyya isaan jedhan maqaa arrabaatii miti. Warra duniyaa dantaa dhabe jechuudha. Suufiyya jechuun man salaka xariiqa al-Musxafaa warama duniyaa khalfa al-qafaa jedhanii. Nama karaa Musxafaa irra seenee duniyaa kiyyoo booda ofirraa dhiise. Suufiyyaan ati maqaa arrabaatis ta'e maqaa faaruutis ta'e gaafni inni bee jaarraa lamaan booda hogguu ta'e, jaarraa 200n, qarnii lamaan booda hogguu ta'e, sadarkaan suufiyyaan sadarka sadarkaa irra kutte jechuudha. Sadarkaan duraa suufiyyaa keessatti warra zuhdii keessa kutee sadarkaa waswaasaas seenu. Warra duniyaa irraa fagaate. Booda osoo deemanii warra namarraa fagaate. Warra zuhdii keessatti karaa nabii fi sahaabaatirraa bahe jechuudha. Duniyaa dantaa dhabaa dheeysaa gaaratti irraa galaa hojaa kitaabni. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Duniyaan hamtuu miti. Akkaataan isiin mataan si hamtuu miti. Ni'mal maalu saalih lirrajuli saalih. Horiin gaariin gurbaa gaarii hirkate waa tole. Innama duniyaa li arba'ati nafar. Duniyaan ta nama afuriiti. Abdun razaqahu Allahu maalan wa ilman fahuwa yattaqii fiihi rabbahu wa yasilu fiihi rahimahu fahaadhaa bi afdalil manaazil. Nama Rabbiin horii fi ilmii waliin kenneef, ka horii isaa kanaan rahima maxxanfatu, ka haqa Rabbii narra jiraa beeku, fiinxeen namaa addunyaa keessa akkana jannata jannata deemu. Zaalika fadlullaahi yu'tihi man yashaa. Osoo isin hamtuu taate fadlullaahi ni ja'anii? Hin ju'un. Mataan duniyaa arrabsamtuu miti. Warra duniyaa keessatti hisaabaa bahe. Jarri kun Junayd al-Kharraas jedhanii sheen isaanii tokko ka jee Isaanummaan kun jechuun warrummaan zuhdii keessatti isaa baa beekunu. Ilmunaa mushtabak ma'a hadiisi Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam jee. Ilmiin teenya hadiisa Rasuulaatii wajjin akkatti harka walitti dirattee jirti jee. Kana jechuun maal jechuudha? Tokkumaa jechuu isaati. Haraami akkana jechuun maanuu dura shirki nama geessiti. Jarri kitaaba akka suufiyyaa kitaaba suufiyyaa hedduu barreeffatan kitaaba Abii Xaalib al-Makkii faa jira, Quutul Quluub faa jedhanii, Hilyatul Awliyaa faa jedhanii, ammas kitaaba Haarisul Muhaasibii kan ulamaa'iin isarraa baqachiisan ulamaa'iin duruu jechuudha. Wanni inni of keessa wali qabatu ahaadiisa mawduu'a, hadiisa kijiba rasuularra kaa'e, hadiisa munkara, ammas Israa'iliyyaata, oduu Israa'iliyyaata, oduu dur jechu ta Rasuula duraa, ta dhugaa ta'uu fi kijiba ta'uun isii hin beekkamne, jecha tokko tokko ka Ahlal Kitaab, ka Yahuudaa fi Nasaaraa, kana wanni inni wal keessa guurrate. Suufiyyaa irraa sadarkaan tokko kana, sadarkaan duraa. Isinii galee amma kaniin je'e, warra zuhdii keessatti hisaabaa bahe. Bakki isaan ilmii irraa fudhatan, ilmii isaanii ta fudhatan san hadiisa Rasuulaatii wajjin mushtabaki ja'aniin. Ammoo hadiisni isaan wali guurratan hadiisa mawduu'aata, hadiisa kijiba Rasuularra kaayame, Israa'iliyyaata, jecha ahlal kitaab kana kitaaba hedduu qabanii kitaaba isaanii san ulamaan Islaamaa warri duruu qara'uu irraa dhoorganiin isiniin jedhe. Sadarkaa takka suufiyyaarraa takka achi kaayaa muraadha. Xabaqaan lamadaa sadarkaan lamadaa warra zuhdii sanii fi waa'ee baaxiniyyootaa waliin laaqe. Baaxiniyyaa jechuun keessa ammaa ni jijjiirte asaarrisii. Warri kitaaba isin gubbaarra qaraatan keessan qaraane namaan jiru hin jiru. Kitaabni gubbaa kanarra malee keessa qaba. Gubbaa hogguu jaan zarfii tanan baanani beekadhu. Gubbumaa ati irraa agartu kana malee keessa qabaa siin jaan. Jarri. Wanni isaan keessa kanatti wanni isaan fedhan wanni isaan keessa keessatti oofanii booda fidan wahdaa fa'a. Rabbii fi makluuqni walitti tokko waan jiru. Fanaa'a fa'a. Dhabamuu namni tokko eessa dhabamaa gaa san isiniifin hima. Khaaliqaa makhluuqa wanni jaan hin jirtu walitti tokkumaa addunyaa tanarra wanni jiru khaaliqumaa makhluuquma kana keessa khaaliqni jira khaaliquma keessa makhluuqni jira warra mazaaba ibn arabii faa. Ammas kashfii jaanii wanni takka jirti kashfi gunguddoon dur ni beeyti. Rabbiin waa hunda namarraa kashafee ija tanarraa waa si fuudhee waan namni taa'u kun hin garree arguu. Haqiiqaa arguu, shari'aan zaahiraa baaxina qabdi. Ammas toohidaas gaafa san keessatti toohida jechuun at-toohidu huwa suufiyya, toohida jechuun suufiyya. Haddiin isaaniis akka rakke toohida isaan itti beekan. Nama darajaa lamadaati, sadarkaa lamadaa. Isinii galee amma kun gaarii jechuu bareedaadhaa kun. Hamaadha namni Rabbii fi makhluuqni walitti tokko ji'u. Ka shari'aan zaahiraa baaxina qabdi isin zaahira qaraatanii nuti baaxina qaraane ji'u. Waan biraa hunda fidee ta baaxinaa sani ka ji'u. Ilmiin anbiyootaatiif ta awliyoota adda ka ji'u. Sadarkaan sadaffaa suufiyyaa falsafaa saayinsii fi saayinsii yuunaaniyyootaati fi kana laaqqattee huluuliyyaa fi ittihaadiyyaa fi wahdatul wujuud kana keessatti isaa baabaati. Wama jarri reefu qabu san keessatti warra isaa baabee. Eenyu fagaa sun ibnu sabciinaa faa jedhanii ilma 70 faa jedhanii jira. Ibnu Arabii faa jedhanii jira. Ibnul Arabii osoo hin ta'in sun muhaddistoota ibnu Arabii ka ali hin qabne. Jarri wanni isaanirraa beeytaniin akki jedhan isaan yeroo hundaa'u maqaamul owliyaa'i afdalu min maqaamil anbiyaa'i. Owliyaatu anbiyaa caalaa jedhan. Owliyaan egaa owliyaan lama beekadhu owliyaa shayxaanii fi owliyaa rahmaanii jira. Owliyaa rahmaanii Rabbiin quraana keessatti yogguu dubbatu alaa inna owliyaa Allaahi laa khawfun alayhim walaa hum yahzanuun alladhiina aamanuu wa kaanuu yattaquun warra amanee Rabbi sodaatuu jee owliyaan. Warra amanee Rabbi sodaatu santu anbiyaarra caalaa jechuun ni taatii? Yoo ka isaanii san hin ta'in owliyaa'u shayxaanii isaanii ka ibidda nyaatu san taate hoo? Sun irra ni caalaa? Walittuu qiyaasuun ni taati? Wal cinaa qabuunuu ni taati? Jarri aqiidaan isaanii kana jechuudha. Owliyaa anbiyaa caalaa jaan isaan. Ammas ambiyoonninis khaatam qaba karraa boodaa qaba, owliyoonninis karraa boodaa qaba. Khaatama owliyootaa santu khaatama ambiyootaa kana caalaa jaan Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ni taati dubbiin tun? Hin taatu. Isaan keessaa namni akkaan bebbeekamaan sheekotiin isaanii maqaan isinii hima. Kitaaba isaaniillee kan irraa eeydan. Hallaaj namicha jaaniin Husseen Mansuur. Husseen Mansuur jaaniin warra biyya Iraaqi dhalatee achi gaafa san ulamaa'iin itti murteessanii waa afur wanjala gurguddaa afur dalage jaanii fannisanii ajjeesan. Hallaaj jaan kana. Kitaabni Suufiyyaa amma hedduu isarraa fudhata. Hallaaj kanarraa. Wanni maqaa isaa Husseen Mansuur jaaniin biyya Iraaqi dhalatee achuma guddatee achuma fannifamee ajjeefame. Wanni inni itti ajjeefame firqaa takka ta Qaraamixaa jaamtu wajji jira jechuu ta akka magaa firqaa san himuu hin deemnu. Wanjalli inni itti ajjeefame, yakki inni itti ajjeefame. Lammaffaan ana alhaqu je rabbummaanuu haqni jaan sun anaa haqnummaanuu anaa je. Sadaffaan warra isa jala yaa'uutu isaan rabbi je. Afraffaan hajjiin waajibaa miti je waa afran kana achi ajjeefame jechuun. Sheekkan isaanii guddaan suufiyyaa sheekkan isaanii guddaan kana jechuudha hallaajjaan kana. Nama hajjiin waajibaa miti jee. Ka anumaatuu rabbi jee. Kan ummannillee rabbi jee gabbare kana jechuudha. Gama boodaa kanatti jaarraa shanaffaa keessa gaa suufiyyaan jaarraa lamadaa booda baatee neemi amata jaarraa sadaffaa, jaarraa afraffaa, jaarraa shanaffaa gaafa geesse gammaa baafteeti gabbattee eegee baaftee jaarraa jahaffaa kana keessatti sheekha tokko jabaa arkatte duuba. Abu Haamid al-Ghazaalii ka jaaniin. Imaam al-Ghazaalii ka jaan dhageessanimi. Abu Haamid al-Ghazaalii ka jaan kun maqaa qoosaa tokko qaba. Hujjatul Islaam jaaniin hujjaa Islaamaa. Kan nuti Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaan Sheekhul Islaam jennu kanatti Hujjatul Islaam jaaniin. Sheeyni kun hedduu mazahaba afur qaba. Mazahaba afran kana nannaannessa. Mazahaba ilma al-kalaam, ilmii kalaamaa ta jaaniin, falsafaa, baaxiniyyoota, suufiyyummaa, mazahaba afran kana jidduu nannaanna. Oggu takka gaafa garii suufiyya ta'a, gaafa garii baaxiniyyoota ta'a, gaafa garii falsafiyyoota ta'a, gaafa garii warra ilma al-kalaam dhaqa. Kitaaba hedduu barreesse. Kitaaba inni barreesse kitaaba hedduu barreesse. Kitaaba san keessa akka amma himanitti kitaabaa fi risaalaa hedduu kan inni barreesse kitaaba 400. Hujjat al-Islaam ka jaan kun maqaa isaa eenyu jaaniin ni beektanii? Muhammad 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 Ahmad jaaniin. Inni maqaan isaa Muhammad, abbaan isaa Muhammad, akaakoon isaa Muhammad, akaakayyoon isaa karraachi Ahmad jaaniin. Muhammad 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 Ahmad. Garuu maqaan inni beekamuun, maqaan qoosaa kan inni beekamuun Hujjat al-Islaam. Kitaaba Sufiyyaa hunda hogguu ilaaltan isarraa fudhata. Ahlusunnaalleen isarraa numa fudhata. Waa'ee gorsaatti kana keessatti warri isarraa fudhatullee numa jira jechuudha. Jecha walitti dhufuunis ni mala. Ahlusunnaa irraa fudhatu jechuullee numa dandeenya. Inni kuni kitaaba hedduu barreesse. Kitaaba 400 barreesse risaalaa fi kitaaba gurguddaa hedduu. Kitaaba isaa keessaa gurguddaan beekamaan kan amma jarri suufiyyootaa irraa fudhatan kitaaba gurguddaa beekamaa irraa isin hima. Tahaafutul falaasifa kajaanii. Al-Munqiz min ad-Dalaal. Cufarra beekamaan amma hattaa kan maktaba keenya illee yoo dhaqxan agartan bakka hunda akka arkatan Ihyaa'u Culuumiddiin. Ihyaa'u Culuumiddiin jedhanii mujallada afur guddaa shan ima afur. Bukaarii suufiyyaa jechuudha. Suufiyyaan akka Bukaarii kana qabdi. Duba waan nama ajaa'ibsiisu irraa sheeyni kun madarasaa waan kashfii jaan tana kashfii waan namarraa kashafama ka jaan kana sheekul kashfiin isa kashfumaa isaa biyya barsiise. Kashfii jechuun isinii galee waa namarraa saaqamanii waan namni hin agarree arguu jechuudha. Kijibaa beekadhu maraatummaadha isinii. Ilma al-ghaybii waan ganaa namni itti hin dhaqqabin faa beekuu. Duba waan nama ajaa'ibsiisu irraa aakhira umrii isaa keessatti Rabbiin nama kana khaatimaa isa tolcheeti darasoonni isaa hoggaa irraa himan. Inni kun duraanis biyya Xus jaamtu dhalate. Achuma biyya deebi'ee osoo sheekkan biyya saniitii wajji taa'u, osoo isaanii wajji haasawu, Bukhaarii Muslim kan osoo qara'uu, Bukhaarii Muslim ni beeytaniimi? Bukhaarii Muslim jechuun bar hujjat al-Islaam jaaniin ummanni hujjaa Islaamaa jaaniin maqaa qoosaa qaban Bukhaarii Muslim. Inni hoo maqaan isaa maali? Hujjat al-Islaam. Ahlusunnaan ammoo Bukhaarii Muslimiin hujjat al-Islaam jaaniin. Kitaaba kana osoo itti deddeebi'ee qara'u boodarra Rabbiin kaatimaa tolche. Guyyaa ruuheen irraa baatullee maata wa sahiihul Bukhaarii alaa sadrihi. Osoo kana qara'uu dadhabee akkasi qomarra kaatee akkasi du'e jedha. Rabbiin kaatimaa tolche sheekha kana. Duuba. Yeroo sheekkan warra Xuusii wajjiin wal qunnamee gaafa irraa deebi'u san kitaaba ajaa'ibaa katabe. San fa'aa barbaaddachuu ni dandeessan. Kitaabni inni barreesse maali? Iljaamul Awaam an Ilmil Kalaam. Kitaaba warra awaama cancalu. Ilmii kalaamaa irraa. Mazhaba san irraa kan nama cancalu jee kitaaba tokko barreesse. San fa'aa barbaaddachuu ni dandeessan. Kitaaba bareedaa isaa barreesse. Mazhaba achi keessatti mazhaba salaftootaa nassaree, manhaja isaanii nassaree, jecha isaa ka kashfii jiru san irraa deebi'ee waa hedduu ta'e inni jee jira kitaaba isaa keessatti. Khasaa'isa nubuwwummaa dhaqqabuu fa'a, waan anbiyaa malee namni hin beeknetti owliyoonni itti dhaqqaban jechuu fa'a. Ammas quwwaa isaanii san namni argatuu, waa'ee ta'wiilaa Qur'aanaa fi hadiisa kana awwaluu, waan kana hunda irraa deebi'ee kitaaba Iljaamul Awaam an Ilmil Kalaam kitaaba jedhamu san barreesse jechuudha. Warri ammaa isaan irraa fudhatan, Sheekh Abdulkariim akkas jedhe, warri ammaa isaan irraa fudhatan jara kana Abu Hamid al-Ghazali Hujjat al-Islam ka jedhaniin kana isa faa irraa fudhatan jechuudha. Isaan kam irraa fudhatan suufiyyoonni immaa kan irraa deebi'e sanii ka dura inni gaafa dogoggora keessa jiru katabe san irraa fudhatan jechuudha. Amma gaa booda suufiyyummaan jaarraa jahaffaa kammaa hoggaa jaarraa jahaffaatti as dabartu shanaffaa fi jahaffaa jidduutti kana taatee Abu Hamid al-Ghazaaliin kunis argamee fi achi boodaan hoggaa jaarraa jahaffaatti as tarkaanfatte. Dur Iiraan kana jirti, biyya Iiraan tanarraa gara biyya bahaa kana hunda wal geesse jechuudha. Achi boodaan xariiqaan suufiyyaa ta addaa Qaadiriyyaan jedhan tuffaan tamma biyya teenya jirtu tun. Qaadiriyyaa jechuu dhageessanii? Bagan dhaga'ee dhiise, warri ammaa kun hin dhageenye. Manguddoo beeka. Qaadiriyyaa jedhanii jirti malee baadiyyaa keessa ol deemtan magaalaas maddi maddi ganda maddi maddiitti hin dhabdanii Qaadiriyyaa jedhanii jirti. Jarri kun Qaadiriyyaan tun bakki irraa Qaadiriyaa jedhamte. Suufiyyaan amma mazhaba hedduu qabdi, beekadhaa. Firqaa hedduu qabdi. Keessaa bebbeekamtuun amma Qaadiriyyaa fa'a. Eenyu ofirraa Qaadiriyyaa tana fudhatan? Abdulqaadir Iljeylaanii jedhanii sheekni tokko jira. Abdulqaadir Iljeylaanii jechuun dhageenye? Waan takkaa jira ta dur qaraan sheelillaa sheelillaa jedhanii sheelillaa sheelillaa. Hiikkaa isin beektanii sheelillaa jechuun sun sheelillaa jechuun waanuma xiqqoo takka nuu kan Rabbi jecha. Eenyu kadhachuu jiran? Ooliyaa kadhachuu jiranii bar sheelillaa sheelillaa jechuun sheelillaa yaa Jeylaanii Abdul Qadir Jeylaanii waliyyuu lirrahmaani jedha Abdul Qadir Jeylaanii waliyyii Rabbiiti jedhanii sheelillaa jedhanii shee'un lillah jechuun wahuma xiqqoo takka nuu kan Rabbi jechuun wahuma xiqqoo takka jechuun walaloo keessa ni jirti, manguddoon dur ni beeyti. Duuba sheeyni Abdul Qadir Jeylaanii jedhaniin kun sheeyni sheekha jabaallee muhaddistoota isaan waa hedduu isatti hirkisan, waan inni hin qabne isarra kaayan. Gaafa garii walaloo isaanii fa'aa gulaalte waan Rabbi malee ilmi namaa hin dandeenye isarra kaayan. Wanni isaan jaan Hasanul Basrii fa'aa irraa suufiyyummaa tana fuudhe, ammas waan Rabbi malee namni hin beekne gaybii fa beeka jaaniin, nama du'e jiraachisa jaaniin, ka jiruus ni ajjeesa jaaniin, nama jiru kana akka fedhe godha jaaniin, fayyisuu fi dhukkubsuu fi kanaas. Inumaa gizee isarraa odeessan akki jaan gaaf tokko akki jee jaan Abdulqaadir Jeylaaniin gaaf tokko akki jee jaan. Qadamii haazihi alaa raqbati kulli waliyyillaahi. Miilli kiyya kun ooliyoota Rabbi hunda gateetii gubba jirtii na jala jiranii hundi jee jaan. Abdulqaadir Jeylaanii jee jaani bargaa kijiba irra kaani. Gaafa gariitis akki jaan Abdulqaadir Jeylaaniin akki jee. Man istaghaasa bii fi kurbatin kashaftu anhu. Namni cinqii takka keessatti naan dirmachuu barbaade Abdulqaadir Jeylaanii dirmadhu jee Rabbiin waan san irraa hin fuudhaa Rabbii hin jenne. Waman naadaanii fi shiddatin farrajtu anhu. Nama cinqii takka keessa na lallabees cinqii san irraa niin baasa. Waman tawassala bii fi haajatin qadaytu anhu. Nama haajaa takkaaf jecha tawassula natti hees boodaan si dawwala, masgidaan jira. Aleykum salaam qaraashuutiin jira, boodaan si dawwala, nin dhufa anusitti. Duuba waan nama ajaa'ibsiisurraa akka jedhan nama cinqii takkaa jecha na dirmadhu jees niin dirmadhaaf, nama tawassula naan ta'es hajaa isaa niin fixaaf, karaamaa fi kana waan isarraa odeessan dhiisi jedha. Akki jee jedhan kullu quxbin yaxuufu bilbeyti sab'an wa anna albeyta xaa'ifun bikhiyaamii. Ooliyoonni hundinuu Ka'abaan dhaqee naannawa, an Ka'abaanuu goojjootii tanaan dhuftee naannoytii. Fakkaatii dubbiin tun. Uummanni keenya kanuma mataa raasan gaa ma'anaa sii beekanii, osoo ma'anaa sii beekanii sheekichi taa'ee qara'u san quluu hojjaa san mata gad lakkisan silaa. Hoggaa moolida qaraan kaa. Waan inni juusan waan inni qara'u san silaa beekanii bara ormi khazaraanuu ni tumanii bara hin dhiisanii. Tokko bar gaaf tokko gaara hundataa kanatti moolida qaraan beeytee. Amaara waan qaraan kana baadiyyeetti bar mawlida wanninis jarrinis noo beeka, warri ollaatii beeyta isaanii waa qaqqaroo kana dhufee mashraba kana akkatti deemtu laaleetuma dhageeffatee, salawaata isaan jaan kana laalee ol seenee, imaamni kabiirri kaan kaan irraa fuudhaam ilaalee ol seenee, ansisaa baqqalaa sallallaa ala kun birruu taganee sallallaa ala ottuun taran beeytuu jirmaan tuman malee sallallaa ala jejan. Ansisaay baqqalaa kun birruu tagadee qottuun tolan beeytu cidhaan tuman malee sinuma jaajan. Isaan hin beeyne beektaarra. Isaan numa shubbisan, jarri keenya kun numa shubbisaa beektaa. Uummanni keenya kun osootuma dhageeffatu tokko mee dubbiin irra waa ta durii miti isin jijjiiramtu, mashrabni tokkuma deemamee us jee dhageeffate. Ogguma inni qottuun tolan beeytu jirmaan tuman malee sallallahu alaa jee achuma ol darbatee quluu mata dhoose jedha. Isaa fi Sisaay Baqalaatii fi Birruu Tagaree akkasii ori'anii mana wadaajaatii baafatanii jedhan. Gaaruma mul'ataa kanatti eeggadhu. Kaanis salawaata akkatti deemu ilaaleetuma aana'uu nama leen beeku, inni aliif kana qaree aana'uu na hibsi gaa namni oguu jammara kana qara'u eegala kana qara'anii haffazanii mi aana'oonaan wajajan yaa Muhammad unayna ina aanun nabii Muhammad numa tuman isaan baana boonaan wajan yaa Muhammad buuna beeyna biina baanun nabii Muhammad. Halkan kanumaan jalaa qabaa bulan aana'oonaan aana godhume baanaa itti aanaa baanaa so'edhuma taana toona yaa Muhammad tuna tayna tiina taanun nabii Muhammad aana'oonuma kanaa wadaa halkan guutuu bulcha jira. Amma jarri keenya silaa waan qaraansan beeke, waan mawlida keessa qaraansan beeke, wallahi nama dhiisu. Manni keenya harkaanuu dhiisan nama san. Amma Abdulqaadir Jaylaan kana waa hedduu irra kaayan akki jaaniin qaala Abdulqaadir Jaylaan nama yuziilee qabu raaqa waqti hunoo laal warri beeku kanatti hima. Abdulqaadir Jaylaan akki jee jedhan isarra asoofanii kharaqtu sutuura hujban bihujbin inda arshi ilaahi kaana maqaamii, girdoo Rabbi itti baqayseetiin bira dhaqee arshii Rabbi bira gad taa'e jaamar. Abdulqaadir Jaylaan akkana jee jedhan, namni huccuu namarra baqaysee girdoo baqaysee namatti ol seene lolaaf deemu moo tolaaf deemu osoo dhugaa taatee ukaa. Izaa maa gadibtu izaa maa jazabtu qawsa maraami kaana naara aljahiimi fi sihaami jedha. Hoggaan achii namatti aare an jahannamumaan fuudhee jahannamumaan nama darbadhe jee jedha. Fakkaatti kun jahannam bira jahannam isa gubee dhabamsisaa bira dhaqeetu ni dhiisa osoo achi dhaqeewu akkatti kijiba hedduu hedduu dhara hedduu irra kaayan jechuudha. Isa kana sadarkaa Ambiyaatiin geenii, sadarkaa ambiyaa bira kutanii, sadarkaa maaliin geen, sadarkaa Rabbiitiin geen. Abdulqaadir Jeylaanii kana waa hundarraa inni qulqulliidha. Waan ajaa'ibaa irraa dubbii takka takkaan nama ajaa'ibsitu, isaan jaaniin kana quxbal aqxaab fil ardi jaaniin. Inni kun quxbal aqxaab jaaniin. Quxbal aqxaab, quxbi jechuun maaluu dura man yaduuru alayhi umuru khalaa'iq, nama amrii Rabbii irra naanna'u. Ta samii gad dhuftus isarra baatee dhufti, ta asii ol deemtus isarra baatee ol baati, hojiin namni dalagu jechuudha. Quxbii quxbootaa jaaniin, warra akkasii hundaa'uu alaafiin isaa jaaniin. Duuba akki jaan, duraan Abdulqaadir Jeylaaniin quxbul aqxaab ture, achi boodaan quxbii samii torbanii taheeti, samiin torban miila isaa keessatti akka kilkillee miila kaatanii taatee, akka maal jaaniin, waan harka kaatan tana kilkillee jaaniin baadiyyeetti, shamaaliyaa fa'a waan harka kaatan ka gumee, akka gumee miila isaa keessatti taatee jedhan. Haya, amma maal godhan jechuun, duraan quxbal aqxaabi, quxbii aqxaabaati, booda deebi'eeti quxbii samii torbanii ta'ee, samiin torbanii dachiinuu akka waan miila isaa kilkillee kaanii taateefi. Eenyuun akkana jedhan? Namni dubbiin tun hundi dhugaa ta'uu fi kijiba ta'uu kitaaba Guniyaa Jufaa qaraa. Kitaaba inni kaayefaa jira, muhaddistoota warra hadiisa keessa jiru, sanada keessa jiru, sheeka beekamaadha. Akkanuma duubaa taargaa inni quban qabne dila kanatti maxxansan jechuudha. Eenyu ammas namicha tokko Ahmad Abil Hussein Ar-Rufa'i, Rufa'iyyaa jedhanii firqaan takka jirti. Isa faa warri kana jedhaniin ammas ol kutee guluullee samiin guluullee miila kaan isaa taate kaja Qutbal Aqxaab kajaniin isa. Abdulqaadir Jeelaanis akkasumatti Owliyoonni hundi dhaqee Ka'baan naannawaa, Ka'baan sunuu dhuftee goojjoo tiyyaan naannoytii. Sirriidha akki kun. Dhaloonni ammaa kun sirri hin jiru gaa. Warri duruu amma sirrii bitee jechuu jiranii manguddoon teenyaa'u. Warri ammaa kun waan san ni hunqee balu sammuu isaaniitu seentu. Warra dur sun dura seente qofaatu fudhata malee. Namichi immoo Rufaa'iyyaa kajaaniin kun nama samiin torban akka kilkilleeti miila kiyya jee dhalaa dubartii hanga hin qabne fuudhe jedhan. Hanga inni fuudhe namni beeku hin jiru. Shari'a islaa meeqa fuudhuu jira? Afur ol fuudhuun haraamii mire, warra biyya cabsate jechuudha. Gabroonfataa. Kana gaa akkuma walii galaa sheekkan isaanii gurguddaan kanneen jechuun Ibn Arabii fa'aa isin himaatiin ola san. Ibn Arabii namni itti haariyaa jira. Ibn Arabiin baanu Ibn Arabii. Muhiyyiddiin jaaniin. Sheekul Akbar jaaniin, sheeka guddaa sheenii isaa ol nafin. Mumiituddiin jaaniin ulamaa'in nama diin ajjeese. Abbaa wahdatul wujuud, Rabbii fi makhluuqni walitti tokko jechuu ka baase. Quraana kana guutu jijjiiree fixe. Kitaaba hedduu barreesse. Kitaaba isaa keessaa kitaaba 400, kitaaba 400 risaalaaf kitaaba hedduu barreessee. Reefu Ihyaa Ulumuddin hin jee, 400 balleessaa miti. Isa kana ka 400 barreesse Ibn Arabii kana jechuun hin dogoggorisa. Kitaaba isaa keessaa bebbeekamaan qabe Ruuxul Qudsii fa'a. Ruuxii Qudsii jee, Turjumaanul Ashwaaq. Turjumaana warra shooqii qabu, shooqii maal jedhanii afaan keenyatti? Mahabbaa warra qabu. Kitaaba isaa keessaa kitaabni bebbeekamaan amma ulamaa'iin amma jirtu sun hundi beektu Futuuhatul Makkiyyaa fi Fusuusul Hikam. Futuuhatul Makkiyyaa yoo agartan Ibn Arabii baase kitaabticha san kan Sheekh Abdulkarim jedhu san. Walaloo saffaa mobaayila keessa godhadha laas, waan bareedduudha. Sheekh Abdulkarim san. Ibn Arabii baase kitaabticha san. Isaanii fi waan dabranii nu dabran samii akkamiin shafaa rasuul argatan kajusan. Kitaaba kana keessa guututti Quraana jijjiiree fixe, bakka hedduu jijjiiree, bakka alaa bizikirillaahi taxma'innul quluub bakka jettu bizikirillaahi tazdaadu zunuubi jijjiire. Bizikirillaahi tazdaadu zunuub, bizikirillaahi tazdaadu zunuubu watancakisu albasaa'iru walquluubu وترك الذكر أفضل كل شيء فشمس الذات ليس لها غروب وترك الذكر أفضل كل شيء. الرجالان ذكري ذكر وديسو رجي أدون لغان سنتو جي قافا بذكر الله تزداد الذنوب قافا جي كفر من كفر نمي وتنعكس البصائر والقلوب. قلبي نماتون قافا ربي ذكرا قد ديبتي نمني نقوم بفما نمو مرة باقزيجي. وترك الذكر أفضل كل شيء قافا جي فشمس الذات ليس لها غروب. أما سوني نجو شعري ساتك تكون سنهمي: العبد رب والرب عبد يا ليت شعري من المكلف. ربي نس قبرتشما قبرتشيني ربي وي سلاك خي خنا بيتني سلاك خي خنا مراتني جوساتي بر سلاك خي خنا تماتني مانجد. وما الكلب والخنزير إلا إلهنا جبر إلهه جانين علماء بكتنا يشودي دني. وما الله إلا راهب في كنيسته جانين إني كنيستي جي. ربي وني جان خركرو في بوينس رب ما خينيا ربي وني جان تخبا وان قراني تابوت خيس خاين سمرين جرتو ون هندنو ربي أه؟ أما سكجي قافا نمني dhugaan Rabbi jaalatu Rabbiin dubbatu. Namni jaalatu tokko deebi'ee dubbachuun munaafiqummaadha. Munaafiqummaadha zikriin. Rabbi dubbachuun munaafiqummaa hin dubbatinaa. إذا كان من تهواه في القلب هادرا وأنت تديم الذكر كنت منافقا جبر. إذا كان من تهواه في القلب هادرا وأنت تديم الذكر كنت منافقا. إذا كان من تهواه في القلب هادرا، namni ati jaalattu yoo qalbii keessa jiraate deebitee isa dubbachuun munaafiqummaadha. Sirriidha akkana jechuun. Dajjaal dajjaalu min addajaajila ulamaa'ii nama 500tu kufrummaa isaarra walii gale, warra akka Izzii Abdusalaam fa'aa. Amma warri immaa yoo laaltan kitaabni imma dhiyoo tana irraa lolle sun yoo laaltan namni diin islaamaa kana babal'ise Ibnu Arabiidha jedhe. Isa san baanee abbicha kana jechuudha. Diin islaamaa biyya hunda Afrikaa fi Awurooppaa fi Asiyaa keessa wanni faca'een Ibnu Arabii facaase malee, Jalaaluddin Ruumii faa facaase malee fuqahaa miti, warra toohidaatii miti kadiin babal'isee jedhe. Saniifuu karaan nama baasu karaa Ibnu Arabii sanii. Kitaaba dhiyoo tanaa santu jaabar. التصوف جبر من الإيمان إلى الإحسان. صوفيummaan iimaana bira nama kuchiftee sadarkaa ihsaana nama geessiti. Daruuriyyaa islaamiyyaa je, cinqii islaamaa, waan namni islaamaa dirqamaan qabaachuu qabu je akka shahaadaatti. Kitaaba dhiyoo tanaa santu jaabar. Kana kakkanaa kana kafirraa eedan jechuudha. Ka biraa firqaan biraa shaazaliyyaa faa jaanii jirti, firqaan suufiyyaa. Shaazaliyyaan jaan kunis Abul Hasan Shaazalii jaaniin saahiba Ibn Arabiiti. Jalaaliddiin Ruumii kunis abbaa xariiqaa Mawlawiyyaa jaaniini. Muhammad Bahaa'uddin Naqshabandi, Naqshabandiyyaa jaaniin kanas. Kunfaan keessaa haa firqaa Tijjaaniyyaa jaanii, Tijjaaniyyaa manguddoon teenya ni beekti, warra waan san assase. Tijjaaniyyaan jaan tun amma waan wanni isiin raamtuun jirtu tun salawaataa fi waan qaraan qaban. Waan isaanii ta qaraan san marraa takka qara'uutu maal jedhan? Qur'aana marraa 10,000 meeqa buusuu irra caalaa jedhan, marra takka isheen jechuudha. Salaatul faatii jaanii. Salaatul faatii kaa manguddoon dur ni beekti, isiniitu hin beekne malee. Bagan bariinuu isin fitti. Ganaallee Rabbi isin barsiisa, wama ofirraa eegani kotteen godhattus waan jaani. Wanni Qur'aana caalu ni jirti? Wanni namni baasee qaraan ta Qur'aana kuma meeqa qara'u irra caalu ni jirti? Isii Qur'aana booda bu'ee booda buutee irra caalti jaani? Hangam takka Qur'aana irra caalti jaani? Asinii galtu. Tija. Hanganumaatu Qur'aana marraa 70,000 fa'aa buusuu irra caala jedha. Qur'aana juuza soddomman. Kufruma moo kufrumaa miti akkas jechuunu? Tijaaniyyaa jechuun isaan fa'aadha. Jarri kun amma Bahaa'uddiin Naqshabandii kana, Jalaaluddin Ruumii kana, jara kana jee warri diin babal'ise kitaabni dhiyoo tanaa sun. Laalaa gamarraa dhumaa irratti kitaabni maal jedha maqaan isaa, Al-Anfaasul Akhiir, kitaabni juusan hafuura irraa boodaa kaju Muhammad alayhi salaatu wasalaam kaju san Bahaa'uddiin Naqshabandii fi Muhammad Bahaa'uddiin Naqshabandii fi Jalaaluddin Ruumii Turkii, warri hundinuu jara Turkiiti. Kitaabni sun eessaa dhufe? Turkii dhufee mire. Jarri kun Ibn Arabiin jara kanaatu diin babal'isees jee isaan kana hedduu dubbata. Warri suufiyyootaa sheekkan isaanii gurguddaan jara kana jechuudha. Dhiiroo, amma akka waliigalaatti sheekkan suufiyyaa hedduu himneetis fixuu hin dandeenyu. Aqiidaan isaanii bakkitti diin irraa maqan maal fa'a? Guututti diin irra gad lakkisan jechuu keenyaa miti. Guututti diin irraa ba'an jechuu miti. Warri kafree diin dhiisees ni jira. Isiniifin hima. Suufiyyaa tahee warri diin guutuu dhiisees ni jira. Ka diin keessa kar tokkoon jirus ni jira. Warra salaata dhiisee jira, nuti arshii saganne jee. Egaa warri kashfii Rabbiin godheef achi dhaqee achi sagada. Salaanni nurratti hin jiru, hajjiin nurratti wajjabdu jee warra dhiisee jira. Hajjiin sunuu nu dhuftee hajjii gootee jechuu jiranii mire. Warra salaatu jira. Amma akka fikiraatti, akka aqiidaatti bakki isaan waarraa fudhatan eeysa waan juutti haa deebinu. Masdarri isaanii bakki isaan waarraa fudhatan kashfi akka walii galaatti. Nurraa kashafamtee Rabbi irraa fuunee, nurraa kashafamtee Rasuula irraa fuunee, nurraa kashafamtee sheekha keenya irraa fuunee. Manaamaan Rasuulaa wajji wal agarree, manaamaan Rabbiin akkana, Rabbi bira dhaynee Rabbiin akkana nuun jee. Kashfi waatu nurraa kashafamee akkasi finnee sin jaan, lafaanee finnee sin jaan. Amma wanni isaanirra qabame afkaarri isaanii dogoggorri jechuudha. Isinifin lakkaawaa. Ta duraa dubbii nabi irraa fudhanne jechuu akka jirtutti dhara. Wanni nabi irraa fudhanne jaan. Ta akka zaahiraan irraa fuunee manaamaa irraa fuuneen isaanii hundi kijiba, dogoggorri isaanii tokko kana. Ta lamadaa kadarii wajji walitti dhufnee kadarii irraa ilmii fuunee. Ilmiin kadar ahkaama shari'aatis nuti ka diinii duniyaa achirraa fuunee jaan. Ooraadaa fi ooraada tokko tokko jiraan kan sufiyyoonni qaban. Azkaaraa fi manaaqibaa fi kana hunda achirraa dhaynee fuunee jaan. Ilmiin kadar gaa ilma laduniidha. Ilmi Rabbi biraa dhufte. Kadar maal jee? Wa aataynaahu min ladunnaa ilmaa jee Rabbiin if biraa beekumsa kennineefi. Ilmiin ambiyootaa maleeykatti Rabbiin waahii godheeti waahii san maleeykaan itti fida. Ummanni tamma yaa'u jiraniin tan san nabiyyiirraa fuudhanii nam meeqaa jidduu tana jira, nuti sheeyni keenya asumaa ol bee Rabbi irraa fuudhee dhufee jedhan ilma ladunii. Soba moo sobaa miti? Dhara moo dharaa miti? Mubaasharumatti kan namni tokkollee nu jidduu hin jirre Rabbi irraa dhaynee fuuna jedhan. Ammas dogoggorri isaanii guddaan sadarkaa suufiyyaa sheekha isaanii suufiyyaa nabi caalchisuunu dogoggora moo dogoggoraa miti? Kunuu dogoggora. Ilmii daarektumaan suduudumaan ilmii shari'aa tana Rabbi irraa dhaynee fuunaa jechuun sunis dogoggora waan isaan irra qabame irraa takka. Duuba kanaafuu kun dogoggora isaanii fikiraa waan isaan irra qabame irraa takka. Ta biraa wanni isaan akka dogoggoraa qaban zawqii waan jaanii jira. Zawqii kitaabuma sheekuma reefu dubbanne aakhira umrii isaa keessatti irraa deebi'e jennu san, Almunqiz min addalaal, kitaaba jallina irraa nama dammaysu jee katabe, eenyu, Hujjat al-Islaam Abu Hamid al-Ghazaaliin, haqiiqa waa dhandhamanii arguu, nubuwwummaa dhandhamanii arguu, sadarkaa sii arguu, zawqii waan jaan san, zawqii odummaan jaan sunuu kijiba jechuudha. Inumaa bara sadarkaatti godhaniiti sadarkaa qabdi, tawaajudaa fi wajjii fi wujuudaa akkas sadarkaa qabdi jaanii bara. Ilmi anbiyaa irraa dhaynee fuune jechuun, sheekha keenya qabrii keessa dhaynee irraa fuune jechuun, Rabbi irraa daarektumaan dhaynee fuune jechuun akka jirtutti dogoggora isaaniiti jechuudha. Ammas waan amma reefu dogoggora jennee himne keessaa wanni hamtuun tarraa olii ta'e isaan qaban huluuliyyaa, Rabbiin nama keessa qubata jechuudha. Nama kana keessa jira jechuudha. Huluuliyyaa warri jennu kun ammoo warra Rabbiin nama keessa qubata jiru. Makhluuqaan adda ta'eetuma keessa jira ka jiru. Takkaa hoo makhluuqaa fi khaaliqni wanni jaanis hin jirtu, walumattuu tokko warra jiru ammas. Wahdatul wujuud warra jiru. Wanni argame kun tokkumaa warra jiru. Eenyufaa akkas jaa inni san? Ibn Arabii faa, sufiyyoota keessaa warri akkas jiru jechuudha. Ammas asmaa'aa fi sifaata Rabbii guututti irraa nafayya'uu sifa Rabbii. Waan nuti amma Quraana keessa qaraane kana hunda. Ammas wanni hamtuun isaan yaadan Rasuula keessatti, wanni isaan yaadan aqiidaa hamtuu, Rasuullinuu sadarkaa teenya tana gahuu hin danda'u. Inumaa gariin suufiyyoota akka jedhan, Rasuulli Rasuula baananii alayhi salaatu wassalaam jaahilun biculuumi rijaali tasawuf, inninuu ilmii suufiyyoota kana wallaalaadha jedhan, innuu hin beeku jedhan. Nabiyyiinuu hin beeku ilmii suufiyyootaa. Namni akkana jeegaa sheeka beekamaa Basxaamii jedhanii, suufiyyoonni faan warri suufiyyaa gurguddoon dur hundi ni beeytanii. Akka jedhan barnumaa isaan khudnaa jedhan baxran waqafa al-anbiyaa'u bisaaxilihi. Bahara ambiyoonni daakee daakee xarafa bahuu dadhabee dhiisee, nuti xarafa baanee jedhan. Sirriidha akkana jechuun? Sirrii miti, dogoggora isaaniiti kuni. Ammas nama Rasuulli Rabbi jee jira. Rasuulummaan kunuu Rabbi koonu uumama tanaa isaa uume, ka arshii gubbattee jirus isuma. Samii fi arshii fi kursii fi cuftinu nuura isaarraa uumamte. Akkas joo nageenya dhiyootan. Kitaabni nu akkas jaamire, arshii fi kursii fi wanni hundi, dachii samiin hundi nuura isaarraa uumamte. Ammas awwalu mawjuudinii Rasuula, wanni dura argame duniyaa tanarratti. Akkas jaame kitaabni sunu. Sirriidha akkana jechuun? Awwalu mawjuudin isaa dogoggora. Qalamaa jira, arshii jira. Ammas kun gaa aqiidaa Ibn Arabiitii fi darasoota isaa ka dhiyoo tana kitaaba biyya tana keessatti hireessan jara Turkiyyoota sani. Ammas gaa wanni isaan dalagan dogoggora xixiqqaan kaa isaan dalagan hedduu jira, waan nama kafarsisuu tan nama hin kafarsiifne. Rasuuluma keenya kana alayhi salaatu wasalaam sadarkaa isaa kaa'anii fi isaan tawassula ta'uu isaa du'ee jiru. Kun wayi taare Rasuulaan tawassula ta'uu ni ta'e isaa du'ee jiru. Rasuula kadhachuu, Rasuulaan nu dirmadhu jechuu. Kaan wanni guddoon dogoggorri isaanii waa'ee ooliyootaa keessatti. Waa'ee ooliyootaa keessatti nama ooliyaan nabirra caalu juu jira. Nama ooliyaan Rabbii wajji wal qixa juu jira isaan keessa. Ooliyaan ni uuma, ni razaqa, ni ajjeesa, ni jiraachisa, uumaa tan akka fedhe godha. Gawsiidha, quxbii, abdaala, abdaal jedhanii warra dachii samiin dhaabbatu jedhanii waan akkanaa tan hundaa jira. Jara Qaadiriyyoota akkana jira. Qaadiriyyaan suufiyyuma irraa. Wanni akkanaa kun hundinuu dogoggora isaaniiti jechuudha. Dogoggora jara suufiyyootaa jechuudha. Maaliif jennaan, Nabi keenya alayhi salaatu wassalaam irra caalaa uumaa sanii Rabbiin akki jeen: qul innii laa amliku lakum darran walaa rashada. Isin cinquus hin danda'u, isin qaceelchuu illee hin danda'u, ummataa himiifii jeen jechuu Rabbiin. Ammas diinuma kanaa diinni shari'aa fi haqiiqaadha. Shari'aa fi haqiiqa jedhanii sufiyyoonni kana beekan. Diinni shari'aa, ammas waan biraa ta'e isin hin beekne jira, haqiiqaa. Shari'aan zaahira diin kana. Shari'aan tun baaba namuu seenuu jedhan. Haqiiqaan ammoo baaba warra filame malee namni kun hin seenne, warra keenya kana. Haqiiqatun bilaa shari'atin aaxilatun jira. Baaxilatun jira. Shari'atun bilaa haqiiqatin aaxilatun jira. Gartee hono jee mee takka takkatti hin fassaraafi. Shari'atun bilaa haqiiqatin baaxilatun. Shari'atun bilaa haqiiqatin baaxilatun. Shari'aa qabaattee haqiiqaa sanii yoo ittiin dhaqqabin bilaash. Haqiiqatun shari'atun bilaa haqiiqatin aaxilatun. Shari'atun bilaa haqiiqatin aaxila. Jari lamaan wajji deemanii addaan bahuun taanii haqiiqaa fi shari'aan. Shari'aa qabaattee haqiiqaa qofa hin qabaannes bilaash. Haqiiqaa qofa qabaattee shari'aa hin qabaannes bilaash jaan jee. Akkana jechuun suufiyyaan gaa diin kana bakka lama addaan baasanii shari'aa fi haqiiqa jaaniin. Kana jechuun namni suufiyyummaa san qabaachuu raafis hin jiruu jechuudha. Wanni ilma ladunii jaanis waan namaan sobani malee hin jirtu. Cufarra nama ajaa'ibsiiftu ta Bisxaamii sani. Bisxaamiin waa'ee fanaa'aa dubbate. Fanaa'aa jechuun dhabamuu. Islaamummaa keessatti islaamummaa himatee, ka silaa uummanni islaamaa islaama jee isaan dagame, warri fanaa'aa himate Bisxaamii jedhan kana. Inni sheekh isaarraa fudhate. Fanaa'aa jechuun dhabameetiin Rabbi keessatti dhabamee anumatee. Rabbi keessatti hin dhabame jechuun bar an Rabbi jechuu bar. Si galtee dubbiin? Rabbi keessatti hin fanaa'a ta'ee. If irraanfatee namni Rabbi malee waan takka dhabuu kana, kunis dogoggora aqiidaa dogoggoraati. Kunis wahdatul wujuud sanii wajjin, hululiyyaa sanii wajjin waan garaagarummaa qabu ni qaba. Ammas wanni guddoon akka dogoggoraatti ulamaa irra laalan, irratti dhaqaban, هناك فرق بين الصوفي والعابد والزاهد، إذ إن لكل واحد منهما أسلوبا ومنهجا وهدفا. Caabidee fi zaahideen, suufiyyaan hundinuu addaa jedhan. Hundinuu usluuba kopha qabaa, manhaja kopha qabaa, hadafa kopha qabaa. Darajaa suluukaa keessaa ta duraa Rabbii fi Rasuula jaalachuu. Hoggaa jaalatan isatti hidhachuu, achi boodaan toobbachuu, ma'asiyaa irraa buqqa'uu, achi boodaan maqaama, maqaamaa jira, sadarkaa irra dabranii jira. Sadarkaan gaa tanuma amma isaan kaayanii ifumaaf sadarka jedhanii himatan. Namaan nyaachuuf, namaan gabroonfatuuf. Akka waliigalaa bar suufiyya jechuun gabroonfata jechuun ni ta'a. Yaa Oromoo, isin firraan agartan jee bar. Tanakaadhaan dura keessa bishaan waraabsifata jee. Ummata manguddoo dur irra dabartee beeka akka isaan gabroonfataa ta'an. Mootummaa abbaa irree ka dabre saniif isaan tokkuma akkitti ummata keenya nyaatan yoo laaltan. Sangaan ka isaaniin qalamu keenyaan moolida jaamee qalama. Jimaan ka isaaniin guuramu ka isaanii magaalaa dhaqee gurgurama keenyaan moolidaa guurama. Midhaan ka isaanii daakamee hin diggifamu keenyaa diggifama. Silaa bar imaamni salaata hogguu namaan salaatu nama dura bu'ee salaatee namaan sagadaami. Yaa Oromoo, isin birraan agartan dubra keessa jedhu tanakaadhaan bishaan waraabsifatan. Ati gaa waliigalatti wanni isaanii, ceeybiin isaanii warra keessa dabree beekaa hedduu jira. Wanni immoo isaan itti namaan daga wara'aa fi tawakkulaa fi mahabbaa fi ridaa fi ilmal yaqiinii fi aynal yaqiinii fi haqqal yaqiin jedhanii addaan guuranii, tanuu Quraanni suuraan tokko dubbatu kana. Ilmal yaqiin, aynal yaqiin, haqqal yaqiin akkanatti addaan baasaniiti. Ilmal yaqiiniin waan adillaan arkatanii jedhan, kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin jee. Aynal yaqiiniin waan mushaahadaa fi kashfiin arkatan jedhan, kashfii reefu san, summa latarawunnahaa aynal yaqiin jee. Haqqal yaqiiniin waan karaa zawqiitiin arkatanii dhandhamanii zawqiidhaan, inna haadhaa lahuwa haqqul yaqiin fasabbi bismi rabbikal aziim. Quraanuma kanaan si jallisan bar, si qaraanii yoo ta'e hammeenya isaanii firaan dhagahin kaa. As deebi'i, karaa biraatiin waa'ee hukmii fi sulxaanaa fi siyaasaa keessatti adamu jawaazi muqaawamati sharri wa mughaalabati salaaxiin, mootummaas dura dhaabbachuu dhabu. Warri garii ni fedhanii miree, wanni itti fedhan sababni dura dhaabbachuu dhabu, sharrii takka illee dura dhaabbachuu dhabu, Rabbiin gabroottan kan akka ifiin fedhu dhaabee jedhan, waa hunda akka ifiin fedhu dhaabee gakkaa'ee tuquun hin ta'uu jedhan. Amran bil ma'ruuf fi nahyi anil munkariin jedhan hafte kaa. Inuma irra hamtuun sufiyyaa irraa wanni isin islaaminaa itti goddaate tarbiyaa isaanii akkatti nama guddisan kana jedha. Akkatti irratti tarbiyaa nama godhan kana. Akkaataa irratti tarbiyaa nama godhan kana, rakkoon guddoonuu kana jechuudha. Kashfii jedhanii, ma'arifaa jedhanii, wahdatul wujuud, khaaliqaa makhluuqni walitti tokko jechuu, huluuliyyaa. Kana waa hedduu jira, jarri dogoggora akkanaa kana qabanii. Amma wanni isaan kana akkanatti qaceelloo babal'isee isin himuuf, suufiyyaan gaafni isin baates taarikhni si umrii dheertu lakkaa'atti nu keessatti. Mazaaba hedduu qabdi, firqaa hedduu, firqaan siitis takkaa miti. Amata hedduu immoo gad lakkaawaa dhufte, ammoo ol lakkaa'uu eegalte jechuudha. Bakka nuti hin eegne hunda seenteeti amma ol lakkaa'uu eegalte. Wanni qaceellootti isii baruun isin barbaachisuuf, firaqa hundarra wanni inni dura isa isinii filee akkanatti isii isinii ibsu jiruuf, ol lakkaa'uu eegalte amma. Dur gad lakkaa'uu jirti. Ilaa hanga amma yeroo amma nu jirru kana gad lakkaa'uu jirti, amma ol lakkaa'uu eegalte. Kam godhuu qabna ammas? Akka isin gad lakkooytu godhuu qabna jechuudha. Kan Yuusuf Nabaaniin baafate san, Yuusuf Nabaanii faas achuma keessatti hima. Qacarratti kitaaba isaa yoo dhageeffatan. Sheeyni kun nama ifiif xariiqaa sufiyyaa keessa ture, akka gaariitti aqidaa sufiyyaa beeku, asii biyya Su'uudii tana dhaqee achi turee, achitti irraa toobbatee, dogoggora hundaa'u akkatti irraa toobbate hunda himee, rakkoo isii hunda hime jechuudha. Rabbi rahmataa godhuu fi ni beektanii sheekha san Dirre Dhawaadha, warra Dirre Dhawaati. Asuma kunoo gizee yeroo sheekha min quraana qaraas tafsiira taa'ee dhageeffata. Xiqqoo miila kana okkolu waan akka mukaatiin deemu, Suuditti makiinaan dhoytee dhufe. Hin beektanii sheekha san? Warruma Dirre Dhawaati bar asuma. Dur sheekha sufiyyaa ture, irraa deebi'ee irraa toobbatee kaasxaa tokko waraabe, kaasxaa 90, kaasxaa guddaadha. Kaasxaa inni harkattan nimoo irratti waraabbachuu ni dandeessanii. Kan Yuusuf Nabaaniin baafate san jee, Yuusuf Nabaanii san asirra garraan jee. Namni hedduu zamana boodaa kana du'e dhiyoo tana. Hin ture, Rabbi rahmata haa godhuufi. Saabbiyaani galee as ture, kun mana as kireeffatee as galuu ture masgida kana dura. Hedduu waa'ee suufiyyaa isaa beeka jechuudha. Amata hedduu keessa ture. Ammallee asara isa irraa hafisan san dhageeffachuu ni dandeessan jechuudha, Rabbi rahmata haa godhuufi. Jarri gaa bid'aa babal'isuu fi kana bid'aa turaab dachiin godhe Yuusuf Nabaanii faan jechuudha. Kitaaba isaa ni beeytanii, kitaaba isaa Nabaanii ulamaa hedduu irra barreesse. Gaayatul Amaanii fi Raddi ala Nabahaani kitaaba juufaa kan irra barreeffamee jira. Firqaa isatti nasabamtuu jira kophatti Rafaaciyyaa jedhanii mas. Tunis gosa Arabaa takka. Isaan hedduu wani namaan sobaniin seeyfiin nu murtu faa jedhanii sihrii nama qara'anii, seeyfii faa wal dhawanii, ibidda faa seenanii keessaan bahanii, ibidda faa nyaatanii, waan namni fuudhuu hin dandeenye faa fuudhanii, waan gurguddoo tanaan nama soban isaan sihrii wani namaan cabsatan isaan sihriidha. Ijassi qara'anii tokko bar gaaf tokko loon asiin seeneetiin achiin bahaa jee bar seenii bahi jeen. Inni immoo ija qaree asumaan akkana ce'ee cinaan bahuu deema beeyte. Ummataan ammoo akki jeen, an loon kanan tuqu, lafuma tanaan akkana jaa, yoo inni murame nan gaafatinaa jeen. Inni quban qabu beeyta, inni sihiriitti qaree asumaan sa'aa cinaan achi ce'e. Inni sa'umaa as inni sa'aa seenee keessaan bahuu jiraa, bakka sa'aan tuqin lafuma tana akkana jee jechuudha. Isa waluma qixxatti seefi daddaan ciqqaawee iddaan darbe jechuudha. Ija nama qaraan mooyyee narratti tumaa kajuun garre, ka makiinaa gurra hidhatee harkisu hin garre, warra ibidda nyaatu hin garre, jara sani. Amma jamaacatul ahbaash irraayis warra akkas dalaguu jira. Sihiriidha, sihiriin gaa haraami. Rabbiin Qur'aanatti hogguu dubbatu, walaa yuflihu saahiru haythu ataa, saahireen karuma fedheen dhufuun milkaa'uu jee. Amma gaa wanni wal keessa jirti, shiicaa fi waa wal keessa lallaaqamtee jirti, firaqa hedduu qabdi. Badawiyyaa firqaa faa jaanii jira, ammas Ahmad al-Badawi jaanii ta isatti nassabamtu. Kunis warra gaa khuraafaataa fi mawlidaa fi tabarrukaa fi istighaasaa fi kanaan dachii balleeyse. Firaqa mataa isaatti badawiyyaan kun firqaan isarraa dhoote hedduu jira. Bayyuumiyyaa, Shannaawiyyaa, Shacbiyyaa, warra mallattoon isaanii imaamaa diimaa uffachuudha, baandiraan isaanii imaamaa diimtuu malee uffata. Warra akkasii hundaa jira. Dasuuqiyyaa jira, Akbariyyaa jira. Akbariyyaan jaan tun Sheekul Akbariin eenyuun jee Sufiyyaa keessatti? Ibnu Arabii, warra sheen isaanii Ibnu Arabiiti. Isaan warri Ibnu Arabii kun warra wahdatul wujuud ka jedhan kana, khaaliqa makhluuqni walitti tokko jiru. Badii isaanii beelaa fi qaaxiraan hin fixan isaan. Sifti isin nuti beekamnu waa sadii jedhanii, as-sabru alal balaa, washukru alal rakhaa, warridaa bil qadaa. Qabxiin isaan beekamaniin kana. Amma silaa waa yamtuu dhalle waan kanaan beekaman. Kaan imaamaa diimtuu uffachuun beekaman. Shaadaliyyaa jira, firqaa shaazaliyyaa jedhaniin. Tarra laaftuu suufiyyaa keessatti, firquma suufiyyaa taatee tarra laaftuu ta karaan sirra laafaa shaadaliyyaa. Firqaa shaadaliyyaa tarra wayyaa jechuudha. Hedduu hin cinqan isaan keessatti, yoo cinqiin hin jirtu. Kaan bari ifumaaf hin cinqaa bara. Bakdaashiyyaa faa jedhanii jirti ammas. Mowlawiyyaa jedhanii jirti. Naqshabandiyyaa, Malaamtiyyaa, Naqshabandiyyaa fi Mowlawiyyaan warra kitaaba wanni sani. Kitaaba dheengaddaa san. Anfaasul Akhiiraa. Hedduu kitaabni sun jara kanarraa guurrata. Naqshabandiyyaan Bahaa'uddiin Muhammad ka jedhaniin. Tasaanii tunis akka wanni sanitti tarra laaftuuti, akka Shaadaliyyaatti. Mowlawiyyaanis ta Jalaaluddiin Ruumiiti. Kitaabni sun hedduu isaan dubbata ni gartan, Jalaaluddiin Ruumii faa. Jarri kun vaayirasa akka cella ofirraa eega. Vaayirasa ni beektanii bire, Islaamummaa keessatti akka vaayirasaan lakkaawaman jarri kun. Malaamtiyyaa. Ati akka waliigalaatti suufiyyaan firaqa hedduu qabdii kana. Hallaaj faa kan reefu isinii beeka, warra wahdatul wujuud. Wanni isaan itti hamtuun keessaa hamtuu nuti anbiyaarreef caalchisuu, akkasumatti immas khaaliqaa makhluuqni walitti tokko jechuu. Hallaaj faan walaloo baasee walaloo isaa keessatti kiju kitaaba isaa keessatti, ana man ahwaa waman ahwaa ana nahnu ruuhaani hallalnaa badana. Ana man ahwaa, an namaa nan fedhu sani, waman ahwaa ana, namni nan fedhu sunis ana, nahnu ruuhaani hallalnaa badana, naafi namni nan fedhu san ruuhee takka ta qaama, ruuhee lama ta qaama tokko keessa waliin jirtu. Eenyu baane? Rabbi baanee akkana jaa jechuudha. فإذا أبصرتني أبصرته وإذا أبصرته أبصرتنا. Isa garraan na gartee, na garraan isa gartee, warra Rabbiin nama keessa jira jechuu sanii jechuudha. Wahdatul wujuudii wajjin xiqquma wal dhaban malee tokko isaan. مزجت روحك في روحي كما تمزج الخمرة في الماء الزلال. Ruuxeen teena keessa laaqamtee jirti akka farshoo fi bishaan ogguu waliin laaqamanitti. Taati Rabbiin akkana jechuun suufii jechuun kana jarri. Gawsii fi Ghiyaas laal, dirmataa fi dirmachuu. Sheekhul Islaam hedduu kitaaba isaa keessa kan raddii irra godhu warra Gawsii fi Ghiyaas sani. Gawsuun al-Qutb warra jiru san, nuti Qutbiin nu dirmata warra jiru san. Amma Dahlaan faan akkasuma jaabar. Gawsuun al-Qutb zaada rabbii hulaahu laa taqul innahu saghiiru fakam min hajarin daqqa wal ulaa mas taqriizaat yaani taqriizaatu min ba'di al-muhibbiina, faaruu warri jaalatu faarsa jee. Achirratti Gawsuun al-Qutb zaada rabbii culaahu gunaahii qaraanu dursan qaraanu dura. Gawsuun al-Qutb zaada rabbii culaahu, nuti namni nuu dirmatu Qutbiidha, Rabbiin darajaa haa ida'uufi. Namni nuu dirmatu Qutbii, Qutbii sanii Rabbi darajaa haa ida'uu jaan jechuudha. Hedduu warri suufiyyoota khawaariqa adda addaa waan adda addaa keematanii jira. Warra mataa iffooyee maraatee deemu jira. Warra jawwee yaa'u jira. Warra ammaasii ibidda nyaatuu jira. Warreen akkanaa kun hundinuu saxaabaarraa warri ibidda nyaatan ni jira. Ka jawween deeme ni jira. Taabi'iyyoota keessa ni jira. Sheekkan islaamaa keessa akka ni jira. Warri mataa fooyee yaa'u. Mataa magarsee fooyee warri yaa'u. Kana bida'aa akkuma jirutti wanni isaan dalagan bid'uma jechuudha. Nama du'e quraa godhuu, mawlidaa, waa qaluu, waa gabbaruu, jinnii gabbaruu, shirkii fi ma'siyaa, ammas Rabbii gadi waan biraatiin kakachuu. Dhiiraa fi dhalaa walitti obboleeyyan godhanii ni beekan, manguddoon teenya ni beekan. Isin lamaan walitti obboleeyyan ijaanii intala takkaa fi gurbaan tokko ajnabiin asuma wajjin galanii gaafa fedhanis wal afuufanii gaafa fedhanis kanuma bulanii namni isaan gaafatu hin jiru. Shari'aa islaamaa keessa kan inni jira. Amma kun warruma dhiyoo tana dabre amma bilisaa fa'aa wajjin warri yaa'us akkanumatti gaafa fedhanis akkanumatti jaartii abaluu irraa irra hubbiin na qabde, jaartii tana irraa hubbiin na qabde, naa kan fuudhee galfatee wajjin rafa. Suufii jechuun kana magaalaa lolataa kana keessa asarri isaanii ni jira. Hubbiin irra jaartii abaluu irraa na qabdee akkanumatti wajjin galan ammas. Jaartii mana dhiisee namni asuma jaartii biraatii wajjin gala. Suufiyyaan tafirraa eegani. Nam meeqaatu ooyiruu gaffeessee, ooyiruu hadeessee, sun gaa warra baadiyyaa beeka ishee warri magaalaa illee hin beektu. Warri magaalaa kun ayli qaba, maallaa kana hedduu jaalata. Maallaa kanaa suufiyyummaa irraa nama hidhe malee nam meeqa ooyiruu gaffeessitee ooyiruu hadeessite suufiyyummaan. Jaartii meeqa jaarsa jalaa baafte. Jaarsa meeqa jaartii jalaa baafte. Atis akkanuma bakkuma galtutti hadiraa keessa sanii hojii jiraatta. Hubboon ogurraas qabdi. Gaafachuunis ni jirti, walis gaafatanii haa obboleessa jaartii tanarraa irra hubboon na qabdi irra naa kan fudhatee tan wajjin gala. Dayyuusni jannatan seenuu jee bar nabii. Namni jaartii isaa warra isaa hamtuu keessa dhiisu. Jarri irraa gadii waan isaan dalaganii jaartii walirraa hubboon nama qabuu sani. Sharaa keessa jira akkasni. Xixiqqoodhaa beekadhu tun amma. Tun way nama kafarsiifti dili malee. Kabaa'ira malee way isa kafarsiifti. Wanni xixiqqoon isaanii badiin isaanii xixiqqoon tana jechuudha. Tanan jaalanna amma nuti. Hin jaalannu. Suufiyya wanni jaan waan fasaadaa waan akkanaa kana jechuudha. Ta biraa warri anal haqqu jee, anal haqqu subhaanii, rabbummaan sunuu ana subhaanii an qulqullaa'e warri jiru hangan qabu maraataan. Maraataan kan follaale ka machaawe. Kan maafil jubbati illallaa koota kiyya kana keessa rabbi malee hin jiru. Irra guddaa wanni isaan biyyaan balleessanii dhiichisaa fi shubbisaa fi kana qaama dheebuu baasaa jedhanii maali hurgufachuu, dhidhiitachuu, zikrii hogguu zakkaranis akkana gamaa gamana jaan malee hin taatu. Kaan zikrii jee huwa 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 halkan guutuu huwa huwa zakkaraa bulan. Huwa huwaan gaa isaan kaati itti feete sani jinni itti feetu waan itti feete. Kaan Allah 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 zikriin isaa kana kaan. Allah Allah jechuun akkanumatti. Hin jiru, sunuu bidaa shari'aa keessa hin jirtu. Allah Allah qofa jechuun ni jirti. Saabaarra namni Allah Allah jee ni jira. Hin jiru. Kanaafuu akkuma waliigalaatti khuraafaata, bid'aa fi waan haamtuu adda addaa ta wali qaban jechuudha. Amma ta hafte tan inni isinii himu jazbaa jedhanii oguu nama arrabsan deem jazbaa namaan hin jaanii. Jazba hin jaanii? Eessarraa dhufte sun? Jazbaa jechuun bakki irraa dhufte islaamummaa biyya dhuguma islaamummaan biyya keessa karaa suufiyyaa kanaanis babal'attee jirti. Biyya teenya tanaa hogguu dhuftu maal taatee dhufte? Suufiyyummaa biyya teenya tana dhufe eegas maa tooyinni jala dhufe malee suufiyyummaa santu biyya teenya tana dhufe. Hedduu waan if jala nama harkiftu. Sanumarraa jazbaa jedhaniin. Jazbaa jechuun beekadhu afaan Arabaati if jala nama butuu jechuudha. Jazaba jechuun maal jechuudha? Butuudhaa miree if jala nama harkisan. Hubboo si gallakisanii salawaataa fi kana kanaan kaa jaalala rasuulaatii fi jaalala rabbiitii fi jaalala sheekaatiin if jala si harkisan achirraa jazbaa jedhaniini. Akkuma waliigalaatti qabxiin isaanii dogoggora isaanii guututti waa sagal keessatti xumuruu ni dandeenya jechuudha. Saylan ta dura al-ghuluwwu fi rasuul. Dogoggorri isaanii imma isiniifin imaamaatti mara akka waliigalaatti jechuudha. Al-ghuluwwu fi rasuul, rasuula keessatti isaa baaba'uu. Akkamitti rasuula keessatti isaa baaba'an? Nuu caala jaan. Nu Rasuula caala warri jee meeqaa jira. Ka Rasuulli Rabbi jee jira. Ka Rasuulli ni razaqaa, ni ajjeesa, ni kaasa, kan maa Rasuula kadhatu hin jiru. Rasuulli keenya ni du'e alayhi salaatu wassalaam jennaan, ah yaa ayyoo akkas taatu maa irraa salaatanii jette dullattiin takka gaaf tokko. Eenyuuf sagadu jirti jechuu isiin? Rasuulaaf sagadu jirti jechuudha. Rasuula keetti isaa baabuhu. Ana immoo afaan kiyya kanaan gaaf tokko baadiyyatti osoo daawaa goonuu warra baadiyyaa kana bakkuma takka masgiida guutee jiru gaafa dura daawaa eegalu. Ijoollee warra gusani. Rasuula, Rabbi, Allaha, Muhammad, jara kana keessaa kamtu irra nama dhaqqabaa, kamtu irra namaa dirmataa jennaan, ayyo nun duleessinaa rasuuluma keenya kaayii jette. Kana nama dhaqqabu kam irra yaa rasuul jedhan hedduu baadiyyeetti rasuula kana beekan afaanitti rasuuluma keenya irra nama dhaqqabaa jedhan. Hayan jeen rasuulaa fi nabiyyii fi Muhammad Jarri kun nam meeqaa jennaan nam sadii kaayii jedhan. Rasuula, nabiyyii, Muhammad. Kophee meeqa uffatan jennaan kophee ja'a uffatanii jedhan. Mana keenya bakka jiru gartee warri mawlida godhu gaa warri shubbisu warri kun amma jara kana jala akkamitti deeman jettee jajuun ni taati? Hin ta'u. Dogoggorri isaanii suufiyyaa akka waliigalaatti akka alghuluwu fi rasuul taa akka rasuula keetti isaa baaba'u. Amma isiniif imaamaan itti isinii maruu deema isiniif hin xumuruu deema. Ta lamadaa Al-Huluul wal-Ittihaad. Rabbiin nama keessa jira, bakka hunda jira, nama keessa jira jechuu fi Rabbii fi namni walitti tokkuma jechuu sun. Aqiidaa hamtuu tanarra hamtuu tana. Ta tanarra hamtuu ni jirti. An Rabbi jechuu fi tun gaabarra tokkuma waluma dhiyaatti beektaa. Ta sadaffaadhaa wahdatul wujuud walitti tokkoo san. Laal ta lamadaa huluuliyyaa Rabbiin waa hunda keessa qubata jechuu san. Nama keessa jiraa san. Anis naa fi Rabbiin ruuxee lama ta qaama tokko keessa wajjin jirtu jechuu san ka huluuliyyaa jedhanii san. Hammeenyi isaanii ka lamadaa huluuliyyaa. Ka sadaffaa wahdatul wujuud. Khaaliqaa makhluuqni walitti tokkoo san ta Ibnu Arabii san. Meeqaan isinii ga'e? Ta afraffaa al-ghuluwwu fil awliyaa. Owliyootuma Rabbii kana keessattuu isaa aboo warra akka Abdulqaadir Jeylaanii san. Karaamaa hin jirre hunda irraa himanii, oggu takka Rasuula godhanii, oggu takka Rabbi godhanii, oggu takka Rasuula caalchisanii, oggu takka akka namichi gumeen dachii samiin guumoo miila kaatanii akka kilkilleeti na keessa jeesan. Kun amma al-ghuluwwu fil awliyaa, owliyoota keessatti isaa baabuu afur. Ta shanaffaadhaa himannaa waan isaan himatan addunyaa tana keessatti orola olola adda addaa dhara adda addaa hedduu jechuun hanga hin qabne tokko tokko reefuu irraa dubbannee jirra. Wahyiin cituu dhabuu fa'aa ta nuti ilma laduni Rabbi irraa dhaqnee fudhanna jaan san kaa Rasuula irraa dhaqnee fudhanna jaan san Rabbuma irraa dhaqnee fudhanna Rasuula irraa ilmii fuun hoggaa yaa wahyiin hin cinne jechuu beektaa waan akkas akkasii waan isaan himatan dhara hedduu jechuu. Shan ta jahaffaa Tarra hamtuu reefu beekaatiin gaa akka yeroo deeman jeetiin irra isinii bute malee munkarri munkaroonni jaaniis hin jirtu jihaadaa fi waa cufarraa'u zikri Rabbi qofa shaakalu Rabbiin nama kan akka fedhutti uume jechuu isaanii san wanni diin ajjeese hedduu kana jechuudha kan isaan kaayan. Zikrii Rabbiitti shaakallee jihaadaa fi waa hundarra Rabbiin nama akka fedhutti uume akkasuma dhiisaa hajaan san. Ta torbaffaadhaa tasaahula waa'ee shari'aa keessatti. Shari'a jechuun isaan biraa haqiqaa jira isaan shari'aa irrumaa hun kaa'anniyu. Ta shari'aa irra jabduutu isaan bira jira akka isaaniitti. Tasaahula shari'aa keessatti. Ta saddeeteffaadhaa xaa'atul mashaayikh والإعتراف بذنوبهم بين أيديهم والتمسح بأدريهتهم بعد مماتهم waa'ee sheekotaa keessatti isaa baaba'uu sheekha if gadi qabuuf sheekha balleessaa dhaqanii itti himachuu nama araaramuu akka amma jarri ahlal kitaab nasaaraan amma bira dhaqaniituma si irra dabree deem sirra haqee deem Rabbiin mee maleeykaan dhabee taa isaa katabtu ifiin beeku Rabbiin isuma asii sirra haqa. Maallaqa geessitee sirraa haqa abarsanuu. Kanaaf ziyaaraa geessitee sirraa haqa jimaa faa geessitee sangaa geessitee korma geessitee. Eega isaan du'anillee uummanni keenya wallaalaan qabrii isaanii gabbaru jira qabrii sheekotaa. Ni haqatan, ni zayyaran, ni kadhatan. Nu ammaa asittuu magaalaa tana keessaa ni jirti gaa. Masgiiduma keenya kana dhiyoo tana dhufanii masgiiduma ollaa keenyaa kanatti waan qalan dhufanii masgiida duuba qalanii dhiichisaa bulanii kutan. Iissa dhufee. Karraa dhufees nan gaafatin waan barbaadanis nan gaafatin. Masgiiduma kana kunoo masgiida Ciisee kana ni beektanii haa qabriin shirri teettee jirtu kana. Waan kana qalanii fidanii qaqqalanii dhiichisaa bulaniituma kaanii galan jechuudha. Masgiidninis kasaanii eenyu isaan gaafata? Silaa ni ta'a akkana masgida keessa fidanii waa gabbaranii deemuun. Asuma dhufee goda qabrii san jalachi seenee gaala tokko obbadee naa mul'isi jee himatee deemus numa jira galmee galfatee. Duraan faa sheeni tokko ka galmee namarraa fuudhullee ni jira zamana kana agarree. Ati wanni akkanaa tun numa jirti jechuudha, qaqallattee magaalaa tana keessaas numa jirti. Sheeka keessatti isaa baaba'uu qabroota keessaas numa jirti jedha. Sayyid Abdallaa nama ijoolleen teenya itti yaarte kana kanuma keessaas wanni akkasii numa jirti jedhan. Tarra xiqqoo ta xumuraa dogoggorri isaanii shari'aa jijjiiranii bid'aa, zikriin akkana fuulduraa fi kana jaan malee hin taatu jaanii subhaanallah alhamdulillah subhaanallah alhamdulillah awwa silaa akkasi kufanii ilkumaa irraa hin cabin mirgaa bitatti yookaan yamiina wa shimaalan huwa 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 allah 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 gamaa gamanatti hodhu. Ammoo zikriin isaanii akkasuma laaluu dandeessan. Ammoo masgijummaa fatti yeroo gargari osootuma guyyaa jummaa fa'aa qaraanii kaaniin dhaabbatanii olii ijoollee xiqqoo takka malee dhiisee mana ijoollee xiqqishoo gartee diliin ittiin katabamuu gahin taama 7 gadi taama 15 gadi immoo tanumaa jalaa ja'a malee masgidii isa si odheete sanii si odheete namni jalaa iyyuu hin jiru immoo manni dhiisee hoyi manni biroo kutee hoyi. Kunis dogoggora isaaniiti. Sheekha waarraa rabbi irraa kashafeeti sheekni fide jedhanii khuraafaata hin jirre hunda fidanii guutuu. Akka waliigalaa dogoggorri isaanii kanaa kun bareedaadha. Wanni kanarraa hamaan jira. Akkuma waliigalaatti suufiyyummaan waan bira kutani malee tatti deebi'anii miti. Deemtee deemtee karaan isiin deemtu hedduu sheekkan suufiyyaa yoo ilaaltan sheekkan gurguddaan bakki isaa irraa fudhatan jara Yahudaa, jara Nasaaraa, diin biraa. Isaan keessa warra diin tokkollee hin tuqinaa, diinni hundi ka Rabbiiti juu jira. Akkuma jiru diinni ka Rabbiiti hin tuqinaa. Hedduu jira amma biyya Awurooppaa fi kana keessa Yahudaa Nasaaraa keessas warri suufiyyaa ta'e hedduu jira. Ka suufiyya jiru. Islaamummaan qabu, aqiidaa isaa qaba, mazhabni isaa suufiyya. Warri diin buuzaatii fi diin fofokkota adda addaa kan amma biyya Hindii kana keessatti yoom hunda jara suufiyyaati jechuudha. Kanaafuu akka suufiyyaan akkuma walii galaattu diin Islaamaa keessatti waan badduudha, waan firraa eeganii. Wayattadixu mimmaa sabaqa jee kitaabni irraa dubbatee akka walii galaa waan isin ifuu qabu jee suufiyyaa irraa. أن التصوف عبر تاريخه الطويل هو انحراف عن منهج الزهد الذي يحد الإسلام. Suufiyyummaan taariika isii ka durii irraa qabdee hanga ammaatti karaa haqaa irraa baatuudha jechuma beekuu qabdanii jechuu walii galaatti. Karaa ilmii if keessaa qabu, karaa shari'a dalaguu if keessaa qabu, karaa jihaada if keessaa qabu, karaa amran bil ma'ruuf qabu, karaa nahyi anil munkar qabu, karaa ummata fayyaduu qabu, karaa diin facaasuu qabu. Kana hundarraa maqaa rasuula dhiisanii ooliyaa qabachuu, rasuula sahabaa dhiisanii sheeka jala kutuu, guyyumarraan ammas firaqa taan irraa taanitti kuma baatu inhiraafa jallina ida'achaa deema. Akkuma waliigalaatti mashcuudotaa fi dajjaalota khuraafota kanaatu hedduu keessa jira. Karaan suufiyyaa karaa aadaa islaamaatii, warra islaaminaa aduwwoonfatu, warra islaamummaa fokkisu, warra islaamummaa keessaa diigu jechuudha. Adawwii namtuun tami ta keessaatimi warra islaamummaa keessaa diigu jechuu beeytanii irraa qulqullaa'uu qabdanii. Taraa duraatiif ammoo hogguu dura bahu san maqaan suufiyyaa jedhamu kitti bahe faaruudha, warra zuhdii jechuudha. Amma ulamaa'ii keessaa warri akka Ibn Qayyim faan, warri akka Haafiz Ibn Hajar faan, warri tokko tokko ka suufiyyaa jedhaniin inni jira. Sun suufiyyaa zuhdii sani malee suufiyyummaa hamtuu tanaa miti, khuraafaataa kanaa miti jechuudha. Kanumaafuu akka waliigalaatti suufiyyaa kotteen godhattus ofirraa eeguu qabdanii. Suufiyyaa waan guyyaa keessaa hari'ummaa deebisnuu miti, adawwii islaamaati, warra islaamummaa keessaa diigu jechuudha. Warra islaamummaa asii gad waraanu jechuudha, duubaa dhufee islaama ta'ee islaamummaa keessaa waraanu. Kanaafuu ofirraa eeguu qabna. Aqiidaan suufiyyaadha, aqiidaa hamtuudha, aqiidaa dogoggoraati, ofirraa eeguu qabna. Firaqa hamtuu, firqaa warra bida'aa keessaa ta amma jirtu oowwituun ta dur baatee ilaa amma jirtu ta firqaa hedduu qabdu firqaa suufiyyaati, firraa eeguu qabna. Hundi amma firqaan hamtuun hundinuu takkaa firqaa diin islaamaa irraa baatu Yahudaa Nasaara galtu, takkaa ta'e isaanii galtu, isaan irraa hin baatu takka illee haadhoo firqaati jechuudha. Kanaafuu firraa eeguu qabna. Akka waliigalaatti suufiyyaa firraa eeguu qabna. Mazaaba suufiyyaa firraa eeguu qabna. Suufiyyaan khuraafaataa fi inhiraafaata qabanii ammoo nama mazaaba suufiyyaa qabu ka khuraafaataa fi inhiraafaata hin qabne suufiyyuma suufuma sani ka suufaa san saniifuu isaan hin balaaleffannu, takka warra hikmaa san san hin balaaleffannu. Mazhaba suufiyyaa akkamma jiru kana akkuma jirutti warra khuraafaataatiif irraa eeguu qabnaa jechuudha. Insha Allah hanga guyyaa biraa firaqa biraa irratti walitti deebinutti. Asalaamu alaikum warahmatullahi.